الرواية دكوبة أسماء رتمريانا دكوبني أسماء مالي ملتو نكبو هو أكمين دكوبة أسماء خن دران أكنا مرتين جمني أجمع بكجروسنا ترسيسون دندام يوخا والأنسان دوت ديبسون دندام واي كان أفكارين رتمريانا أصله فنيتين غافي فيادا كيسن في ديبي خان كنن دكتور موتوما بقالات سبيشاليستي والأنس ديبي كيسود أس هوسبيتال وليغالا في كوليجي فيا أداماتي خن إدو خن الترجماني نقلتي فداني قلتهما هيا بقنا نران أفتني قلتهما بقنا نران إقدام هيا تولمي لكوا أسماء نموني لكوا أسماء يجرمو لكوا ساينيسي دان ألرجي الأولتي قبانيتين كان يجرمو لكوا أسماء تمالي لكوا أسماء سري أنا موني دبي ساينسي فالرجيا كسيتي والكبسي سني لالون ساني وانا مجرودا أسماء يتشوني airway hypersensitivity كان جدا منجرا airway hypersensitivity يتشوني وانا ما نمني exposed تتأي نمني دبي أسماء تفسات لمسوني كان دوري كان نورمالي نمني دبي أسماء كأمنيتين أوليتي يو ريسبونسي قدو دبي أسماء نيدوفا نا دبي أسماء يروبا كانوا تي ديفاين قد شوف كانوا في سالباتو يو ملتو إني التيمولاتو تنتهينا مالف دبي أسماء يروبا كان إني ملتو يروبا نمون نيرو هرجانن سجلي وانا كتيت إجتو سوم بساني كيساني دعاو كيسما قلقري روج إساني كبرامو أفورا سانكوتا وانا كسي يروك أباتن إبي أسماء نمني توكوك أبا جنة ديفايني قوتشو دندين مي إبي أسماء كوني كأمسي ساحو مالي إبي أسماء كأمسي إبي أسماء كرالماني لالو دندين إني توكو فان نمتش إبي أسماء تينك أبا من سنة وجين كوال كابته يوتو إني لما فان مو نانو نمتش جراتو سنة وجين كوال كابته دا نمتش سنة وجين كوال كابته وكان نمت إبي أسماء تينك أبا من وجين كوال كابته دا يروجنو توكو فان genetic predisposition كان جدا مجرى نموني genetically إبي سنة predisposed تأنيجو family history يوك أباتن كيسما نما أبوليت سو كان أبوليتي لبي أسماتين كأبا يوك أباتني أران نمتش ماتي سنة رادلتي يو كان فرا سنة كابو لبي أسماتين كأبا مول كالا كبرامو نمتك عمني سافردا obesity نمنك أمولي لبي أسماتي كان سات إلميدا كبرامو يرودا إمما نمني إبي infection يتنين كأبامني hygienic hypothesis كان جدا مجرى إبي infection كيسما كوني بيوتا غرقودة تان كيستي بيا كينيا كيستي كوني اللي أغانت توان بيكام وان جروميتي hygienic hypothesis كان جدا مكانا يو إبي هما كأبامني intestinal parasite وانا كسي ليو نمون نقول أني دا أمما سانيتي ترايسان بودي إبي أسماتين كأبامو فكأبان أولكالا دايما كيستي مويرو لالو سالو مالي سالة إيراتو سالة دوبرتيج على إبي أسماتي فاركلام الرئيسان إبي أسماتين كأبامو كأبانيف نجرا غير environmental كان جدوتي نانو أجن كأول كأبتي تيرو دفنومو إني توقفان فعلمك اللي إنسا indoor ويدمو outdoor pollution جدام سنة وجن كأول كأبتي دا لما فهمو infection وتعدد viral infection يستوني دانديسي bacterial infection كانك mycoplasma chlamydia كان جدامن سنة وجن اللي كأول كأبتي تودن دا كبراك أوريتشوت اللي كانك acetaminophen كانمو بكمتي أم paracetamol كان جدامو إنسان اللي يبي أسماتيف وانتو تنامسات الودن دا كأم كيسايس سالة كيسا إسرائيلات كان جدام وانت بكم جرا سابين ما يروباي وريرا allergy وانا كسيداف أران سانسات لموك أبانيف أول كالا صدر كالا إمات جد أميادا مغارو يرو أمورين دبالا دي متي غرا adult adolescent age تيرو فادي ماني أران لمانو سالة لمانو ديبي كانف كاباموف كاباني والكتيلا جل كابا يرو دا إمات تمالي كان يرون كان دوبرتو تجعلا كاباماني يرو أمورين دبالا دي متي أران سان لمانو كاباموف كابان والمكتيتا إجا هردفتو كينيا واحد وكوبا أسماء رتيخان اسم مريسار كوبي هلو دكتور تينجتشود أكا الدنيا تقويا أسماء يوكان قويا ركوستوتا أسماء ديجرو أفي تاسفماتين إنجرورة قويا مي سديرتين كبجما إساسنا سوي فتشوداني كنا ستي كوبي سات إنجرو يتشودا كان أستي غافي فيادا كيسنيف ديبي كنود أفاسيت ترجمتني ست ترجمني دكتور موتوما بكالات سبيشاليستي والأنس إبي
keessootii akkasuma toorri bilbila keenyaa 0221119063 ergaa gabaabaa 8331 yaada keessan nuun ga'uu dandeessu asii yaada isin biraa dhufuu gabbisneetiin akkasumas gorsaan isin deebisuu dandeenya. Tolemee umuriidhaan hoo isa kamtu caalatti miidhama umurii kana jedhamee kan filamu qaba? Umuriidhaan umurii daa'imummaadha kan caalaatti miidhamu amma epidemiology prevalence isaa yeroo laallu umurii daa'imummaatti parsantii 12 amma parsantii 15tti kan dhibee asmaa ni qabu gara umurii adaltiitti yeroo dhufnu immoo parsantii 8 amma parsantii 10tti namoota ta'antu kan dhibee kanaatiin qabaman kanarraa yeroo laallu umurii ijoollummaatti kan dhibeen asmaa kun baay'inaan mul'atu umurii ijoollummaatti. Keessattuu amma dhukkubni asmaa kuni dhukkuba alarjiidhaan wal qabsiisuudhaan kan ibsanitti jira. Garaagarummaa qabu dhukkubni kun moo waliif galteedha? Garaagarummaa ni qabu. Garaagarummaa ni qabu. Garuu dhibee lammanuu adda baasne ilaaluu hin dandeenyu. Maaliif lammanuu kan isaan dhufan atooppii kan jedhamu ni jira. Alarjii IgE wajjin wal qabatee kan dhibee alarjii kan saayinasaatis yookaan riinaayitis kan jennu. Al doktor. Hello. Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagaa galata waaqayyo kam jirtu? Fayyaa walaa barru? Iyyee ni danda'a baqqalaa raggaadhaati aanaa jireetirra. Hayyee baqqalaa doktoraa wajjin gaaffii yaada qabaattee haasa'uu dandeessaa? Hello doktor. Hello. Nagaa kam jirtu? Nagaa keessanii akkam jirtu? Nagaa galata waaqayyo. Ni yaada qabdan. Nagaa gaafin kiyya. Itti fufaa. Qomni yaasni kuni. Umurirratti hundaa'uu ni danda'a. Maal jettan? Umurii irratti hundaa'uu ni danda'a. Umurii ni filata kan jedhudha. Gaaffii biraa qabdu? Gaaffii inni biraa immoo akkamii sanyiidhaan hin daddarba haadharraa gara ilmootitti yookiin abbaarraa gara ilmootitti sanyiidhaan daddarbuu danda'a kan jedhudha. Sadaffaan immoo gara mala aadaatiin dhibeen kun yaallameetu fayyuu ni danda'ama kan jedhudha. Eeshi. Galatooma. Kanaadha galatooma. Tole galatooma ilfaadhu. Ayyee asiin dura dhukkuba wal qabsiisnee walitti fiduuf laabii yaallee jirra. Mee irra deebinee dhaggeeffattoota keenyaaf booddas warri hin dhaggeeffannee bilbila osoo nu yaalan jala darbis jiraachuu danda'a. Umuriidhaan wal qabataa sanyiin daddarbaa kan jedhu isa aadaan fayyuu kan jedhu booddatti dhufna jechuudha. Isaa tuqnu. Umuriidhaan akkuma amma dubbachuuf yaallee umuriin irra caalaatti dhibee kanaaf saaxilamanii umurii ijoollummaarra kan jirani. Umurii ijoollummaarra kan jiranii keessumaa atooppii kan jedhamu kan dhibee asmaaf parsantii guddaa kan sababa ta'e kan inni commonly argamu umurii ijoollummaarratti. Umurii ijoollummaarratti. Kanaafuu umuriidhaan daangeffame illee umurii kana booddeen jiru dhibeen kun kan jedhamu jiru. Intrinsic asmaa kan jedhamu jira. Naannoo parsantiin 10 intrinsic asmaa jedhama. Inni alarjii wajjin kan walitti dhufe miti yookaan atooppii wajjin kan wal qabate miti. Inni baay'inaan kan inni dhufu ega umuriin namaa deeme umurii gara adalti eejjii ega gahaniiti. Malee umurii kanatti ni dhufa umurii kanatti hin jiru dhibeen asmaa kan jedhamu jiru. Umurii kanatti umurii kamirratti argamu ni danda'a. Sanyiidhaan wal qabata kan jedhu haadharraa ijoolleetti dabra kan sanyiidhaan genetic predisposition akkuma nuti jenne namni maatii isaa keessaa namni tokko dhibee asmaa yoo qabaate carraan maatii sana keessaa kan hidda dhiigaa qabu carraan inni dhibee asmaaf qabamu ol ka'aadha. Ol ka'aadha. Mee alarjiidhaa fi dhukkuba asmaa akkamiin garaagar baafna maali garaagarummaan isaanis? Garaagarummaan isaanii dhibeen alarjii kan inni yeroo baay'ee kan inni gara yaalaa yookaan mallattoon isaa inni tokkoffaan funyaan keessaa secretion hedduu ni qabaata. Secretion hedduu. Inni lammaffaan immoo mataa dhukkubbii frontal headache kan nuti jennu yoo saayinasii qabaatanii frontal headache kan nuti jennu kan isaan qabaatanii kan biraa immoo yeroo tokko waan akka xiffachiisu qofaa osoo hin taane waan akka xiffachiisu kana ni qabaatu. Garuu mallattoo dhibee asmaatti yeroo deemne immoo mallattoo akkasiillee qabaachuu ni danda'u. Namni dhibee alarjii yookaan riinaayitis yookaan saayinasaayitis qabu dhibee asmaa qabaachuu ni danda'a. Parsantiin 40 namoonni dhibee asmaa qabanii. Al tokkotti deebina. Hello. Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagumaan. Fayyaa walaa barru?
Jamaa jedhama magaalaa godina Artilixaa magaalaa Kokkosaarra. Hayyee Jamaa itti fufuu dandeessa doktoraa wajjin. Hello doctor. Akkam jirtu nagaa keessanii? Nagumaa akkam bultan? Nagaa. Uma kan isin marachiisuu fi itti fufaa. Yeroo baay'ee saayinasiidha funyaarra naa ukkaamsaa funyaarratti. Yeroo duumessaanatti hammaata. Yeroo duumessi badu narraa bada. Magaalaa tokko gara magaalaa yookiin naannoo tokko gara naannoo tokko yeroo deemu natti jabaata bakka sana yeroo torbaan tokko akkinna dhukkubaa torbaan tokko yoo akkinti barate yoo gara magaalaa biraatitti deebi'ullee natti jabaata. Bishaan tura keessaa baa funyaan lamaan keessaa bishaan na yaasa. Mana yaalaa yeroo baay'ee deddeebi'aa qorsumooyin akka kennanii waan akka albeentaamiinii kana fudhaa funyaan wanti afuufoo hin jira sanillee naa kennanii haga torbaan tokko narraa badaa deebi'ee natti deebi'a. Somba kiyya kanarra na argamsiisa yeroo baay'ee dafqana baay'ataa galgala waan kana akkamitti yaalamuu dandeenyamee gorsa isin marachiisuufi. Galatooma. Somba kan jette waan akka sagalee kan dhibee asmaa kan akka hafuura kutuu qufaa. Qufaa waan akka isaniine na sheengarsiisa. Laphee irratti na sheengarsiisa. Tole galatooma. Tole isin galatooma. Ishii asiin dura jalqabne sanatti fufna. Alerjiidhaa fi. Alerjii akkuma jenne atopic march kan jedhamu jira. Atopic march jechuun namoonni dhibee atopii qabanii yoo allergic rhinitis yookaan immoo sinusitis qabanii carraan isaan gara asmaatti deeman. Daa'imummaatti ijoolleen allergic dermatitis ni qabaatu. Achi booddee xinnoo umuriin isaanii yeroo dabalaa deemu immoo allergic rhinitis fi sinusitis ni qabaatu. Achi booddee immoo gara umurii guddaa gara adolescentiitti yeroo deemanii carraan isaan dhibee asmii qabaachuuf qaban ol ka'aadha. Kanaaf dhibeen kun wal qabatoodha. Garuu dhibee allergic rhinitis jechuun dhibee asmaa jechuu miti. Yaalli isaaniillee garaagara. Yaalli allergic rhinitisiif nuti goonuu fi dhibee asmaaf nuti goonu garaagara. Keessattuu fakkeenyaaf amma dhibeen kun wal qabachuu danda'a jenneerra. Naannoo filataa dhukkubni asmaa. Dhukkubni asmaa naannoo ni filata. Sirriidha. Environmental risk factory keessatti inni tokko naannoo jireenya qilleensa yeroo baay'ee. Al tokkotti deebinaa. Hello. Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Fayyaa galata waaqayyoo. Walaa barru? Shaamburraa siniindaa wal warqana shammanuun jedhama. Hayyee dooktaraa wajjin haasayaa. Gisee tokko akka dhukkubsa'een lapheen affana. Amma lapheen affanii riifarii naan jedhanii naqamtetti agumanti na ajajanii turani. Akkasuma asmii anaan jedhanii turani. Asmii anaan jedhanii naan agumanticha sanas fudhadhees tokkoyyuu naa ta'uu dide ammayyuu. Maal ture qorichi isiniif kenname? Agumanti. Aandisi miligiraamii. Dhibee qoricha kan biraa isiniif hin kennine agumantiin malee? Bukkeetti naa kennaniiru addaayiksaayidii kan jedhamu tokkos naa kennaniiru. Garuu jijjiirama tokkoyyuu hin qabu ammoo naattiin mana affana laphee koo halkan immoo na qofaasisa. Jijjiirama tokko dhabe bakka amma. Amma homa tokko jijjiirama dhabe bakka amma heloo dooktar kana immoo amariifta jedheen. Amma qoricha fudhachaa jirtan qabdu agumantiin yeroo baay'ee kan kennamu infekshinii fi asmaaf osoo hin taane amma garuu qoricha fudhachaa jirtan qabdu. Hin qabu ART'n fa'aa akka. Isti waliin qabatee soo ta'e dingata jedheen bilbilaan jira. Haa ta'u galatooma. Tole asin dura yeroo waqtii filata kan jedhu irratti wal qabsiisnee turre. Tole. Waqtiin filata sirriidha. Waqtiin filata yeroo tokko yeroo qilleensi humiditiin qilleensa yookaan jiidhinsi qilleensaaf yoo inni dabalu namoonni tokko qilleensa akka sanaa keessatti dhibeen sun itti jabaata. Namoota kaan immoo amma asmiin nama hundaafuu amala adda addaadha kan inni qabu. Nama tokkoof bakka qilleensa gogaa kan humiditiin hin jirretutti tola. Namoota kaanitti garuu bakka humiditiin jiru kun kan qilleensi isaa baay'ee ulfaataa ta'e naannoo sanatti ni jiraatu. Kanaafi akka haala asmiin sun yookaan alerjii respoonsii kan inni godhu eerween sun akka respoondii godhutti naannoo filatanii naannoo sanatti jiraachuu ni danda'u. Kanaafi environmentiin yookaan qilleensi naannoo sun murteessaadha. Murteessaadha ni filata. Amma keessattuu
dhukkubni kun namoota irratti garaagarummaa qabaata asiin dura isa intersikii fi ekstersikii jenneerra namoota irratti yoo garaagarummaa qabaata dhukkubni kun sadarkaa irra qabaata. Namoota irratti akkuma nama yeroo tokko severe asthmatic attack namoonni develop godhanii jiraatu. Namoonni tokko umurii isaanii guutuu just waan salphaa qorichoota salphaatiin kan yaalamuu danda'u qabaachuu ni danda'u. Kanaaf namoota hunda irratti haala tokko miti kan inni mul'atu. Keessumaa immoo umurii ijoollummaa irratti namoonni tokko asmii qabatanii yeroo umuriin isaanii dabalaa deemu asmiin sun isaanirraa badaa deema. Namoonni tokko immoo umurii daa'immaatii kaasanii amma umuriin isaanii jiratanitti asmiin sun isaanirra tura. Kanaaf garaagara nama hundaafuu dhibeen kun garaagara. Amma gara biraatiin yeroo ammaa tana kan dhukkubni alarjii baay'achuurraa dhukkuba asmas baay'achaa jira kan jedhanii namoonni dubbatan jira. Faalama naannootiin wal qabsiisanii wanti kun faalama naannootiin wal qabatee dhukkuba asmaa wanti caalatti akka namarratti mul'atu taasisu jira. Faalama naannoo haayipootesisoonni jiru. Faalamni naannoo dhibee asmiitiif nama saaxilaa kan jedhan ni jiru. Garuu pruuvdii kan ta'e saayintifikaalii pruuvdii kan ta'e faalamni naannoo amma riisarchoota adda addaa irratti namoonni magaala jiraataniif baadiyyaa jiraatan carraan isaan dhibee asmiitiif qabaatan qabamuuf qabanii wal qixxeedha. Yeroo tokko dhibee asmaatiif nama saaxiluu danda'a jechuu ni dandeenya. Yeroo kaan garuu yeroo epidemioloojii ilaallu namoonni bakka qilleensa hamaallee jiraatan namni magaala gidduu jiraatan illee dhibeen isaanii kan dhibee asmiif qabanii waluma qixxeedha. Kanaaf guutummaatti faalamni naannoo dhibee asmiin fiduu jechuu hin dandeenya. Gosni dhibee asmii yookaan obstructive lung disease, chronic obstructive pulmonary disease kan jedhamu jira. Mallattoon isaa akkuma dhibee asmii ta'e sana fiduuf clearly evidensiin ni jira faalamni naannoo akka fidu. Garuu asmii irratti faalamni naannoo directly dhibee asmii fida kan jedhu guutummaatti wanti bira gahamee jiru. Garuu akka risk factorii tokkotti fudhachuu ni dandeenya. Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagaa jirtu akkam. Walaa barruu? Hasan Adam jedhama magaalaa Mojoorraa. Hayyee doktora wajjin haasaya. Akkam jirtu? Nagaa keessanii akkam? Akkam nagaa jirtu? Nagaa galata Waaqayyoo. Galata Rabbi maan jennu. Ani ka jedhu. Amma ani na qofaasaa yeroo qilleensa foolii wayii na tuqe. Na qofaasaa na xifachiisaa dafti mataa keessaa na ba'a funyaan yeroo tokko na ukkaamsa beeku. Foolii wayii yoo na tuqe malee yeroo biraa natti hin ka'u. Sababni isaa maalinni asmiidha jennaan moo waan biraati jechuu ni dandeenya. Mallattoo dhibee asmii kan ta'an kan akka hafuura kutuu halkan qufaasisuu sagalee waan akka yeroo ujummoon qilleensaa dhiphattu dhagahamu kan akka wiizing kan jennu sana ni qabdaa? Isan qabu. Foolimmaa wayyoo na tuqe bakka foolima sana irraa natti ka'ee naatti fachiisaa bishaan na keessaa yaa'a funyaan keessaa jechuudha. Bakka funyaan keessaa wayitana yaa'u kana na cufa funyaan illee. Haga yookaan waan akka zinjibiila shaayitti fayyadamutti nan dhiisu shunkurtii adii kana fayyadame narraa bada. Mana yaalaallee garuu mataa kiyya mormaa ol na dafkisiisa akka hin taanetti. Tole. Mee gaaffii isaa kanas deebifnee gaaffii biraas kan tuqnu jira. Mallattoon nama nutti hime kuni mallattoo dhibee asmii osoo hin taane mallattoo dhibee allergic rhinitis'idha. Mallattoo dhibee allergic rhinitis'idha. Allergic rhinitis'n yeroo baay'ee namoonni yaala ni qaba. Manatti otoo isaan dhukkubu dhiisanii taa'uun qaban. Yaala waan qabuuf mana yaalaa yoo dhaqan dawaan akka sadarkaa dhibeen sun jiru irratti ilaalamee dawaan kennamu ni jira. Kanaaf kun qilleensi yeroo dhufu waan xiffachiisuu waan funyaan keessaa yaa'u sun mallattoo allergic rhinitis'idha. Kanaaf mana yaalaa adeemanii mana yaalaa dhaqanii yaala sirrii ni argatan. Dhukkuba asmaa waqtii iddoo ni filata jenneerra. Akkam dawaan asiin dura akka risk factor yookaan wantoota akka ka'umsa taa'anii keessa jenneerra. Ishee nu gaafatte sanaafis deebii akka ta'uuf dawaan isheen fudhattu sun dhukkuba asmaa kanatti taammeessuu dandeenya. Dawaan isheen fudhattu ART'n
dhibee asmaatiif akka risk faaktoriitti hin jiru. Dawaan illee namni dhibee asmii qabu dawaan inni dhiisuu qabu kan akka beetaa bilooker kan jennu yeroo baay'ee dhahannaan onnee yeroo dafee rukuta ta'ee qoricha akka sana akka dhiisanidha. ACE inhibitors kan jedhaman illee yeroo tokko qufaa sana hammeessuu ni danda'u. Sana malee ART'n waan akkasiin fidu. Tole al tokkotti deebina. Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagaa jirra. Fayyaa walaa barru? Galchuu Elmaan jedhama. Hayyee itti fufi doktara wajjin haasa'uu dha. Hayyee ishee ilaa dhukkubni asmaa kuni akka naannootu bakka lamatti qoodama. Inni tokko asma qomaa inni lammaffaa asma funyaanii jedhama. Hello nagayama itti fufe. Isaan kana garaagarummaa isaan gidduu jiru maali? Akkamitti asma funyaanii asma qomaa jennee akkamitti addaan baasuu dandeenya? Okay, ishee. Isuma kana gaafachuu barbaada. Galatoomish. Ayyee isa kan deebinee aadaa borru. Namni akkuma barmaatiitti asmaa qomaa jedhanii kan isaan waamanii fi asmaa funyaanii jedhanii kan isaan waamanii asmaa funyaanii kan jedhamu allergic rhinitis kan jennu kan. Yeroo funyaan isaanii secretioniin yeroo baay'atu funyaan keessatti funyaan ni cufama. Sana akka dhibee asmii wajjin wal fakkeessaniiti namoonni yeroo baay'ee kan dubbatan. Malee asmii miti inni kan biraadha. Maqaan isaallee asmii inni waamuu hin dandeenya. Allergic rhinitisidha kan nuti jennu. Asmaa qomaa kan inni jedhamu just bronchial asthma kan jedhamee waamamudha. Na garaagara yaa riskiin isaaniillee tokkodha inni yoo fudhanne yaalli nuti kenninuufi garaagara. Keessattuu fakkeenyaaf ishee daawaan naaf hin taane maaltu naaf gorsi jedhame booda sitti dhufna. Namoonni yeroo garii dhukkuba asmaatii jedhanii cinqamuudhaan saayikooloojikaalii of sarbuu danda'u. Namoonni kunniin yookaan xiinsammuu isaanii miidhamuu dhukkubni asmaa daraan akka ukkaamsu isaan taasisuu danda'a. Itti deebina. Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagaadha. Fayyaa jirtu? Fayyaa walaa barru? Hundarraa. Doktara wajjin. Shaamburraa. Hayyee doktara wajjin haasa'uu dandeessu. Tole. Haasaa maal qabdan? Hello doktar. Abeet. Mucaa daa'ima akka dhalatteen naxxifachiisa ture. Achiin ukkaamsaanii laphee isheerraa. Mana yaalaa geessinaan congenital stridor jedhama nuun jedhan afaan Ingiliffaan nutti himanii. Qoricha omaayyuu kennuufii hin dandeenyu innaa guddatte dhiisaanii jedhaanii tarii isa wajjiniin asmi wajjiniin wal qabachuu danda'a laatasa jedhudha. Akkuma dhalatteen jalqabe yeroo qaba innaa rafaa nukkaamsa laphee isheerraa ukkaamsa hafuura dandeessee hin baafattu sagalees qaba. Eessuma irratti gaafachuu barbaada. Galatoomii. Congenital stridor kanatti jette yeroo baay'ee stridoriin kan dhufu upper airway obstruction irraati kan dhufu. Asmaan garuu kan dhufu lower airways obstructionidha. Kanaaf dhibee asmaa wajjin waliin fakkaatan hedduu garaagara lamaanuu prognoosiin isaanis garaagara. Yaalli isaanis garaagara borillee gara dhibee asmaa yookaan gara biraatti jijjiiramuuf carraan ni qabu hin jiru. Kanaaf dhukkuba asmaatti hin jijjiirametti shakkuun qabdu. Isuma wal'aansa biraatiin wal'aansuma sana itti fufuu qabdidha. Tole kanaaf namoonni xiinsammuu isaanii miidhanii dhukkuba asmaa ofirraa qabna jedhanii sochii qaamaan taasisne akkasumas wantoota adda addaatiif sammuuf dararan dhukkuba asmaa kanatti daruu hin danda'u. Akkuma jette stressiin yookaan dhiphachuun wantoota dhibee asmaa namatti jajjabeessan keessaa isa tokko. Namoonni amma dhibee asmaa yeroo qabaatanii yeroo sana wareeru waan akka yaala hin qabneetti of wareersanii manatti ga'uuf cannaquu waan akkasiidha kan dhufu. Of dhibbisuudha kan dhufu. Dhibeen asmaa qoricha ni qaba.
Dhibee gosa lamatti hiruu ni dandeenya. Tokko cured kan nuti jennu. Dhibeen sun guutummaatti kan namarraa badu. Kabraa immoo treatable kan jennu. Kanaafuu dhibeen asmaa treatable kan jennu keessadha. Yaalamuu ni danda'a. Kanaaf of dhiphisuun hin barbaachisu. Mana yaalaa dhaqanii yaala kennamu sana seeraan fudhachuu qaban. Yaala kennamu seeraan fudhannaan dhiphachuu tokko malee yaaddoo tokko malee dhibee sanarraatti yaalamanii jiraachuu ni danda'u. Kanaaf dhiphachuun kan jiru garuu immoo yaala waan qabuufi dhiphane sana dhiisanii gara mana yaalaa deemuudha. Maaliif dhiphinni sunillee dhibee sana namatti jabeessa waan ta'eef. Dhibee sana namatti jabeessa. Kan biraa immoo dhukkubni asmaa fi ispoortii kan jiran. Ispoortiin dhukkuba asmaa ni hammeessaa kan jedhu jira. Wanti kun maal akkamitti ilaalamu? Exercise induced asthma kan jedhamu jira. Exercise induced asthma kan jedhamu ni jira. Yeroo baay'ee exercise egaa hojjetanii booddee egaa ispoortii hojjetanii booddee namoonni tokko dhibeen asmaa sun isaanitti hammaachuu ni danda'a. Exercise illee dhibee asmaa namatti jabeessuu ni danda'a. Kanaaf namni exercise hojjechuu barbaade tokko keessumaa naannoo qilleensa qabbanaa'aa keessatti qilleensa qabbanaaf gogaa ta'e keessatti kiiloomeetira dheeraa fiiguu ta'a yookaan ispoortii jabaa namni hojjechuuf yaale dawaa asmaa sana seeraan fudhachuu qaba sanaan dura. Kanaaf exercise yookaan immoo ispoortiin dhibee asmaa namatti jabeessuu ni danda'a. Amma fakkeenyaaf fooliina filataa dhukkuba asin dura dhukkuba migreen yookaan akka wantiyyaa dhukkuba akkasiisan qabdi kasala na jibbaa. Anas wanta akkanaa kun natti kaara. Dhukkuba asmaati moo akkuma jedhame dhukkuba bowwoo yeroo dheeraa sanaa kan naan jedhina gaafataan tokko jira. Kan hoo akkamiin ba'u? Yaa wanti alerjii sana namatti kaasu yookaan immoo airway hypersensitivity wanti fidu waan adda addaatu jira. Amma kasala waan akkasii waan jetteef indoor pollution kan jedhamu keessatti illee ramaduu dandeenya. Environmental factor kan dhibee asmii namatti fidu. Kanaaf waan akkasii isaanitti kaasa taanaan inni guddaan yaala asmaa keessatti inni guddaan waan dhibee sana namatti kaasu adda baasanii beekuudha. Inni guddaan ni jalqaban. Dhibee sana wanti sun isaanitti kaasa taanaan waan sanarraa fagaachuudha kan isaan qaban. Kanaaf kasalla waan akkasii waan foolii qabullee isaanitti kaasu isaanitti hammeessuu ni danda'a. Isaanitti hammeessuu ni danda'a. Amma keessattuu dhukkuba asmaa kana namoota irratti ciminni isaan ni dabalaa yookaan garaagarummaa qabaa jenneerra. Dhukkubni asmaa innumti dhukkuba ujummoo sombaa dhiphisu jenneerra. Dhukkubni ujummoo sombaa dhiphisu kuni dhukkuba ta'ee waan sana miidhamu wanta sana waan jibbeeti waan sana dhiphisutu jira. Amma asmaa yeroo jennu maal godhaa airway yookaan ujummoo qilleensaa sana dhaqeetu dhiphisa. Dhaqeetu dhiphisa. Alerjiin IgE waan jedhamtu ni jirti. IgE immunoglobulin E kan jedhamtu suni dhaqxee mast cell kan jedhamu ni jira. Sana dhaqee stimulise yeroo godhu mast celliin suni broncho constriction airwayin akka inni dhiphatu ni gooti. Akka inni dhiphatu ni gooti. Kabira immoo goblet cell kan jedhamu mucosal surface kan uffisee jiru ni jira. Inni sun immoo secretioniin akka baay'atu godha. Sanarraan kan ka'e airwayin suni akka dhiphatu kan inni godhu. Akka dhiphatu kan inni godhu. Amma keessattuu fakkeenyaaf dhukkuba kana namni tokko hixaana kan jibbu jira. Sandala kan jibbu jira. Qorra kan jibbu jira. Naannoo kan filatu jira. Foolii adda addaa kan jibbu jira. Tokko immoo iddoo sana jiraatee kan wanti sun itti kaanee jira. Kanaaf mee namoota akkanaa kana wantoonni meeshaan addaan dafnee baafnee waan kanarraa fagaadhu yennuun jiraa kan jedhu gaafii kana dhufaa itti heloo. Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagaa jirtu. Fayyaa walaa barru? Ulfinaa Likkiisa. Tole dooktara wajjin haasa'uu dandeessu? Akkam jirtu nagaadhaa? Nagaadhaa dooktar. Mee itti nuuf gaaffii keessan? Gaaffii nani qabu. Hello. Hello nagaama. Gaaffii nani qabu. Dhukkuba garaachaa kanarratti. Hello nageenya. Dhiifama dhukkuba garaachaatiif kan mari'achaatiin jirru kan dhageeffachaa jirtan reediyoodha. Kan dawwaltan immoo kan televezyiinii irratti dhiifama asumaan isin geggeessine nuti har'a waa'ee dhukkuba asmaa irratti kan reediyoodhaan waa'ee dhukkuba garaachaa irratti kan mariisaa gaazexeessaan kiyya hiriyaan kiyya jira inni isatti bilbilaa toori bilbila isaanii kanaan addaa jechuudha. Tole itti hafuufnu. Tole.
Kanaafi namoota kanneen addaan baasuu dandeenya fakkeenyaaf inni sandala jibbu inni kana jibbu abbicha addaanaa baafatu nuti yoo amma fakkeenyaaf immunitiin kan kee waan akkanaati waan kana akkanarraa halagaadhaa siif ta'a kanaaf dhiisi jennee ni koonu. Blood testiitiin wanti kun ittiin addaan ba'u hin jiru. Blood testiitiin wanti kun ittiin addaan ba'u hin jiru. Garuu airway hypersensitivity ta'uuf ta'uu dhiisuusaa testiin jira betanicol test kan jedhamu sanaan testii gochuu dandeenya. Garuu sun kan inni addanuuf baasu airwayn suni hypersensitivity dhamoo miti kan jedhu qofa. Malee kan isa kanaa kasalaa kan isa kanaa immoo pooleniidha kan isa kanaa immoo shittoodha kan isa kanaa kana jechuu hin dandeenyu. Sana kan nuti adda baasuu dandeenyu history namichi nuuf kennu. Amma kan kee asmiin kee yoo shittoon akkasii fayyadamtoo sitti ta'e kan kee alerjiin kan sitti ta'u shittoodha jechuudha. Kan warra kaan immoo dikee horii ta'uu danda'a. Kan dikee horii alerjii yoo ta'u asmiin sun itti jabaata ta'e kansaa akkasii jechuudha. Kanaaf history namni waan dhibee sana isatti kaasu adda baafateedha kan inni beekuu qabu. Malee saayintifikaalii eessallee yoo deemanii waan laaboraatooriidhaan ilaalamee beekamu hin jiru. Tole bilbilas jira. Hello. Abeet. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagaadha waaqayyo fagalatu nagaa keessanii. Walaa barru? Biraanee Makonnooniin jedhama godina Gujii lixaa Bulee Waraarraa. Hayyee doktara wajjin haasa'u gaafii keessatti fufuu dandeessu. Ishi. Akkam jirtu? Fayyaa keessanii doktor. Nagaa mee gaafii keessanii itti nuuf fa'a. Ishi yeroo dheeraadhaaf alaarjikiidha naan jedhanii narra tureera. Amma gara waggaa 11 irratti lakkoofsisaa jira. Hello nagaa jirra. Yeroo baay'ee bakka mana yaalaallee numan deddeebi'aa qorichallee numan jijjiiruu homaa tokko bakka furmaata argachuu hin dandeenye bakka yeroo baay'ee ija kana natti diimeessaa ija na sukkuunsisaa amma ija koo amma sadarkaa keessa na baasuu nagaa qonqoo kana keessa immoo na hoosisa yeroo baay'ee ammayyuu sammaanayyuu bakka galgala immoo rafeelleen bulusa kana irratti furmaata dhabeenii kana sin gaafachuu barbaade. Galgala maaltu isinitti dhaga'ama? Hafuura kutaadha moo waan akka oksisuu ijaa waan akkasiidha? Ija koo na hoosisaa bakka yeroo na hoosisuu ija koo keessumaa baasuu na geessisiisaa na diimeessaa qonqoo koo keessa immoo na hoosisaa bakka na xiffachiisaa funyaan koo na ukkaamsa. Tole galatooma. Hayyee isaanii kana sumaan gorsa kenneefi. Dhibeen isaanii amma akka mallattoo isaan nutti himan irraa kaanee yoo ilaalle namoonni akkuma sila jenne atooppii konjaaktivaayitisi illee ni qabaata yeroo tokko riinaayitisi ni qabaatu saayinasaayitis even darmaataayitis waan akkasii illee ni qabaatu gogaa irratti funyaan irratti waan akkasii ni qabaatu amma mallattoo lamaanii kan isaan nutti himan ija irratti fi funyaan irratti qaba jedhanii suni qoricha ni qaba. Kanaaf mana yaalaa deemanii seeraan qoricha manni yaalaa isaaniif kennu yeroo baay'ee dhibee akkasiif namni qoricha yoo fudhatu qoricha manni yaalaa isaaniif kenne seeraan hin fudhatan. Seeraan hin fudhatan irraa itti furaa ergasii booda dhiisanii. Achi qoricha sana gadi gatu. Achiin dagana dhibeen kan sana itti kaasumoo irraa of hin eeggatani. Akkuma silaasaa turre kan nama hundaallee dhibee kana kan namatti kaasu gosa adda addaadha. Yookaan foolii ta'uu danda'a yookaan qilleensa ta'uu danda'a. Waan hedduudha kan jiru. San adda baafachuudha inni guddaan. Lammaffaa immoo qoricha manni yaalaa isaaniif kenne seeraan fayyadamuu qaban. Seeraan fayyadamuu qaban. Kanaaf isaanis mana yaalaa dhaqanii seeraan yaalamanii qoricha manni yaalaa isaaniif kenne seeraan fayyadamuu qabu waan foolii qabu yookaan waan dhibee sana isaan itti kaasu foolii gaariillee ta'uu danda'a sana of eeggachuu kan isaan qaban. Egaa hordoftoota keenya har'a waa'ee dhukkuba asmaa irratti mari'achaatiin jirra. Dhukkuba asmaa irratti kan gaafiif yaada isinirraa ka'uuf deebiif gorsa isiniif kennaa jiran Dr. Mootummaa Baqqalaati ispeeshaalistii wal'aansa dhibee keessoo as hospitaala waliigalaa fi kolleejjii fayyaa Adaamaa irraa iddoo kanatti kan affeeramanii hayyee amma asirraa gorsi dabaree jechuudha. Namoonni dhukkuba alarjii yookaan xiicha funyaanii qabdan jechuudha. Naannoo xiicha funyaanii yeroo isinitti ka'u dhukkubni mallattoo isin agarsiistan kun hin agarsiisa. Wanta isin jibbuu sanarraa fagaachuu qabdan, dawaa sana seeraan dhaxxanii fudhachuu qabdan. Wanti sun erga waan isin jibbuu sanaan wal gunnamee deebee ka'uu danda'a. Sanaaf of dararuu qabdan, of cinquu qabdan, naannoo keessan qulqulleessuu qabdan. Keessattuu dikee wantoota funyaan keenya jibbuu sanarraa fagaachuu qabdanidha gorsi isaaniif. Tolime amma dhukkuba asmaa gara wal'aansatti yoo dhufnu namoonni dhukkubni asmaa wal'aansan qabu jedhaniituma aadaadhaan
yaalachuun hoyyaa akkanumaan xaarraa kan jedhanii abdii kutachuutu jira. Wal'aansa qaba. Dhukkubni asmaa wal'aansa ni qaba. Wal'aansa ni qaba. Qoricha hedduudha kan jiru. Dhibee asmaa yaaluudhaaf. Maaliif namoonni mana yaalaallee deemuudhaaf kan isaan kaka'umsa dhabanii fi yaalan qabu kanaaf aadaatiin yaalla kan isaan jedhan mana yaalaa dhaqanii yeroo gara mana isaanii galan dhibeen sun guutummaatti akka isaan irraatii badu kan isaan barbaadan. Dhibeen asmaa garuu dhibee akkasii miti. Dhibeen sun dhibee alerjii wajji wal qabateedha. Wanti alerjii wajji wal qabate immoo yoomiyyuu guutummaatti namarraa badu kan hin dandeenye. Garuu yaalamee furmaata waan argachuu danda'udha. Yaalamee furmaata argachuu waan danda'udha. Kanaaf dhibeen asmaa qoricha ni qaba. Qoricha hedduutu jira. Yaalaa hedduutu jira. Kanaaf qoricha ni qaba mana yaalaa dhaqanii qoricha isaanii yoo fudhatan isaanii fayyaa. Amma fakkeenyaaf keessattuu jechuudha namoonni yaala sana hordofanii hordoffii isaanii sanarraayis hakimoota isaaniitiin dhaqaniitiin seeraan fudhatanii waan sana raawwachuu irratti hanqina qabaatu. Dawaa kennameef sana eega dhukkubni sun dhiisanii hin dhiisu. Wanti kun hoo akka dawaan sunii fi dhukkubni suni akka wal baru yookaan caalatti akka fayyadamuun ta'an isaan taasisu. Yeroo baay'ee keessumaa kiroonik asmaa kan jedhamu yoo yaala isaa ilaalle intini ni qaba. Straataa hedduu ni qaba. Sadarkaa dhibeen sun jiru irratti ka'ee yaalli kennamullee garaagara. Yaalli kennamullee garaagara. Akkuma barmaatiitti namoonni dhibee qoricha asmaa yoon jalqabe qorichi sun dhibee sana wajjin wal baraa'edha. Osoo haqan hin yaalamin. Kanaaf qorichi sun dhibee sana wajjin carraan wal baruuf qabu xiqqoodha. Taa'anii dhibeen sun egaa jabaate dhibee kabiraallee isaanitti fidee mana yaalaa deemuuni dhibee kabiraa wajjin dhibee kabiraallee yaaluudha kan inni ta'u. Kanaaf qoricha ni qaba. Akkuma sadarkaa asmaan sun itti jiru irratti hundaa'ee yeroo torban keessatti yeroo tokkoffaa yoo ta'e kan dhibeen sun itti ka'u waan salphaatiin kan nuti tiriitii goonu. Yoo guyyaa guyyaatti itti kaa'ate immoo dhibee sadarkaa masan irratti hundaa'ee dawaan isaaf kennamu garaagara. Kanaaf sadarkaa asmaan sun jiru irratti hundaa'ee qoricha gosa hedduutu jira. Qoricha gosa hedduutu jira. Kanaaf dhukkubsattoonni yeroo mana yaalaa dhaqanii dhukkuba sana hammamii hanga meeqatti akka fayyuu danda'aniif dhukkuba sana duubatti akka deebisuu danda'amu beekuu qabanidha. Beekuu qaban yaa. Keessattuu fakkeenyaaf namoota kanneen dawaa qofa osoo hin taane gorsi isaaniif kennamu jira. Gorsi isaaniif kennamu ni jira. Inni tokkoffaan haala jireenyaa isaanii dhibee isaanii wajjiniin akka inni deemu gochuudha. Yeroo baay'ee amma waan urgaa hedduu yoo fayyadamu ta'e wanti sun yoo dhibee sana isaanitti jabeessa ta'e sanarraa akka of qusatan. Lammaffaa immoo exercise induced asthma akkuma nu jenne dhibee sana yoo ispoortiin hojjedhaa maal jedhanii dhibee sana wajjin haala deemuutiin akka isaan ispoortiillee hojjechuu qaban. Yoo sigaaraa waan akkasiillee ni xuuxu ta'e sigaaraa xuuxu sana akka dhiisan. Qoricha qofaan miti kan isaan yaalaman mana yaalaa yeroo deeman. Kanaaf haala jireenya isaaniillee akkamitti dhibee sana faana wal simsiisanii akka deemuu danda'an mana yaalaarraa ni argatu. Mana yaalaarraa ni argatu. Amma fakkeenyaaf asiin dura gaafatni teenya akkasuma gaafatte jira. Dawaan naaf fayyaduu hin dandeenye kan jedhan jira. Akkaataan fayyadama isaanii suni dogoggora ta'innaa yookaan dawaan kennameef sunis dawaa biraatiin walitti kan bu'u ta'innaa wanti kun akkamiin eekama? Amma dawaan isaan nutti mani tokkoffaatti kan isaan nutti himan ogumentiin nuun jedhan. Haala isaan nutti himan irraa kaane yoo ilaalle acute exacerbation of bronchial asthma kan jedhamu ni jira. Fakkeenyaaf amma dawaa kana yeroo kennamu amma fakkeenyaaf dawaa amma fakkeenyaaf salbataamoolii yookaan akkanaan hogguu kennan namoonni akkaataa itti fayyadamu nuun beekan. Wanti kunniin hoo gorsiisaaf kennamu maal? Yeroo mana yaalaa dhaqanii hakimiin yaalaa sun isaanitti hima akkamitti akka fudhachuu qaban akkamitti akka appilaayi gochuu danda'an. Inni tokkoffaan dhibeen sun illee akka deddeebi'ee namatti ka'uuf sababa kan ta'u sana dawaa isaaniif kennamu. Al tokkotti deemnaa. Hello. Fayyaadha akkam jirtu? Fayyaa walaa barruu? Eenyu? Sisin jedhama sagaleen koo xiqqoo isheetti jedhu waa'ee maqaa gaafachuu barbaadedani. Akkuma kana sagalee koo kana madiisaa naa dhiphachiisa jetta. Akkam ree yeroo sana isin isarraa siidaalamuu maal taate yaalee kan mana yaalaa deeme marsee torba naa ajajanii turani.
marfee torban sana namti ta'e jijjiirama waan tokkoon qabu tarii akkamiin ta'amoo maal ta'a jedhee ta'e. Kanaaf mana wanna foolii qabu kana natti nammee ture mana barumsaa keessa qalamni wayii. Kanaaf maanni kun akkamiin ta'amoo akkami laata jedhudha amma kunoo sagaleen akkuma dhageessan deebi'aadha. Dhibeen kun isinitti deddeebi'amoo amma qofa kan dhufedha? Natti kan deebi'e yeroodhaan. Maal wajjin kan wal qabatedha? Yeroo maal gootani dhibeen kun kan isinitti? Yeroo badaa kana dhaga'u yeroo wanna keessaa qabu kana dhaga'u achumaan natti dhufaa bakka sana booda naachiffachi akka isaan lootiin na qaba bakka yeroo na qabu. Mana yaalaa yeroo deemu marfisaan torba waan akkasumas dagaruu fooyyeen qabu jijjiirama maayyeen argatu. Kanaaf gaafachuu barbaadee kan tarii akkamiin Tole, gorsi isiniif kennama. Galatooma. Amma gaaffii isaan gaafatanii dhibee asmaa osoo hin taane kan alerjii wajjin wal qabate alerjik rhinitis kan nuti jennudha. Yeroo baay'ee akkuma jenne mana yaalaa yeroo dhaqanii maybe concomitant bacterial infection yookaan infectioniin dabalataan jira jedhameetu kan isaan marfeetiin isaaniif kennamu malee dhibee alerjik rhinitis sanaaf kan qorichaan kennamu hin jiru. Maybe steroid waan akkasii kennuuf ni danda'u. Steroid waan akkasii garuu sanarraa dhibeeleen kan liqinfamu yookaan kan funyaan keessatti kennamu waan akkasii waan jiruuf yoo dhibeen kun isaaniif fayyachuu dide lammata deebi'anii deemanii mana yaalaa sana yookaan mana yaalaa kabraa kan ENT kan jedhamu ni jira. Yaa'u kan barmaatitti hakiimii ispeeshaalistii mormaa olii kan jedhamu achi deemanii yoo hedduu isaan rakkiseera ta'e achitti gorsa isaan barbaachisu illee argachuu ni danda'u. Qoricha sana immoo seeraan fudhachuudha inni guddaan. Akkuma jenne qoricha sana seeraan fudhachuudha. Amma keessattuu dhukkubsattoonni asmaa deeggarsa argachuu qaban sababa ofii isaaniitii warra deeggarsa kennan bira dhaqanii tajaajilamuu dhabuu irraa namoonni hedduun dararamanii jira. Fooyyeessa illee qaba jedhanii maatiinis asmaa dhukkubsataa jedhanii lafa dhiisanii kan yeroo inni jiraachuu qabutti yeroo namoonni du'anii yeroo inni dalagee jiraachuu qabutti dalagaa san dhiisanii manatti hafaniitu jira. Namoota kanneen mee xiinsammuu isaanii akkamiin gorsuu hin danda'u? Namoonni akkasii akkuma jenne dawaan sun dhibee sana hojii wal baraa jedhaniitu. Dawaan sun dhibee sana hojii kan wal baru yoo wal bara jedhaniillee yaadanii yoo yaala godhatani. Namni otoo mana yaalaa dhaqeen yaala humaan godhatiin. Al tokkotti dhufna. Hello. Tole itti fufaa. Mana yaalaa dhaqanii yaala humaallee osoo hin godhatiin dhibeen sun qoricha hojii wal bara jechuun yaada sirrii miti. Hedduu dhibee sanaan otoo dararamaa jiranii mana yaalaa dhaqanii yaala godhachuu osoo danda'anii mana yaalaa osoo hin dhaqiin manuma taa'anii dhibeen sun qoricha hojii wal bara yoo qoricha fudhadhe jedhanii sodaachuun yaada sirrii miti. Maaliif qoricha tokko wal baree jenneellee yoo yaadne qoricha tokko hojii wal baree qoricha gosa hedduudha kan jiru. Qorichoota sana immoo seeraan yoo fayyadaman carraan inni dhibee sana hojii wal baruuf qabu baay'ee dhiphaadha. Kan wal barus hin jiru. Kanaaf mana yaalaa dhaqanii seeraan yaalamudha. Quality of life hedduudha kan inni gadi buusu. Dhibee asmaatiin qabamanii dararamuun yeroo hundaa nama qufaasisaa hafuura nama kutaa waan hedduudha kan inni namarratti jireenya namaallee quality of life namaallee baay'ee miidhu. Kanaaf mana yaalaa dhaqanii dawaan ni jira dawaa fudhachuu ni danda'an. Waan salphaatti yaalamuu danda'udha. Dhibee baay'ee salphaatti yaalamuu danda'udha. Qoricha xiqqootiin waan yaalamuu danda'u kanaaf mana yaalaa dhaquu qaban. Keessattuu naannoo isaaniitti jireenya isaanii yoo sirriitti tolchanii naannoo isaanii salphatti waan naannoo sana daayileet godhu yookaan babadhisu hin jiru. Amma nyaatonni dhibee asmaa piriventii nama gochuuf nama gargaaran jedhamanii yaadaman ni jiru. Yeroo baay'ee kan akka vaayitaamin C nyaatonni vaayitaamin C of keessaa qaban waan akka kaalsiyeemii waan akkasii yoo namni waan akkasii hedduu waan of keessaa qabu yoo nyaate dhibee asmaa sanarraa akka inni gadi isaaf bu'u kan godhu ni danda'a. Omeegaa 3 faatti asiid kan jedhamu isaan akkasiillee nyaachuurraanii dhibeen sun akka isaan ittiin jabaanne gochuu ni danda'u. Gochuu ni danda'u kan akka dammaallee roosmarii kan jedhamu waan akkasii kana nyaachuudhaan dhibeen asmaa sun akka isaan ittiin jabaanne akka inni gadi isaaniif bu'u gochuu ni danda'u. Kanaafuu amma fakkeenyaaf daawaan kun naan hojjetuu jettee gaafattuun isheen gaafatte jidduudhaan isin addaan kute ishee sanaan hoo maal gorsitan? Ani amma akka isheen nutti himtetti dawaa dhibee asmaa nutti himne isheen. Dawaa dhibee asmaa nutti himne maybe
guyyaa torban tokko waan akkasiif ta'a kan qorichi sun ishee fi kenname. Kanaaf haala isheen nutti himterraan kaane intensiivili yookaan immoo gadi fageenyaan dhibeen asmaa sun ishee fi yaalamne jedheen amanaanii. Kanaaf lammata deebitee mana yaalaa deemtee ilaalamuudha kan isheen qabdu malee qoricha tokko fudhatanii dhibeen sun na wayyoofne jedhamee waan dhaabachuu danda'u miti. Namni tokko dhibee asmaa takka qabaannaan umurii isaa guutuu dhibeen sun jiraachuu ni danda'a. Kanaaf mana yaalaa deddeebi'ee deemee ilaalamuu qaba. Deddeebi'ee deemee ilaalamuu qaba. Amma fakkeenya namoonni dawaa fudhatanii dawaa dhukkuba asmaadhaaf fudhatanii keessattuu namoonni dhukkuba dhiibbaa dhiigaa qaban dhukkuba sukkaaraa qaban of eeggannoo akkamii taasisuu qabu isaan? Namni dhibee asmaa qabu dhibee kabiraa yoo qabaate life expectancy illee hir'isuu ni danda'a dhibeen asmaa. Kanaaf amma keessumaa akkuma ati jettee namni dhibee asmaa qabuu fi dhibee dhiibbaa dhiigaa qabu yeroo hedduu kan salbutamol jennee kan fudhatan suni beeta agonist jedhamti. Dhiibbaa dhiigaa yookaan dhahannaa onnee akka dabalu gochuu ni dandeessi. Kanaaf yeroo qoricha sana fudhatan of eeggannootiin ta'uu qaba. Yeroo yerootti mana yaalaa dhaqanii dhiibbaan dhiigaa isaanii akkamirra akka jiru ilaalamuu qabu. Hakiima yaalaa isaan hordofaa jiru sana faana illee mari'atanii yoo qorichi sun gara biraatti jijjiiramuu danda'e jijjiirsuun gaariidha. Yoo jijjiiramu ta'e immoo qorichuma sana osoo fudhatanii of eeggannoo dabalataa gochuu qabu. Of eeggannoo dabalataa gochuu qabu. Amma fakkeenyaaf keessattuu dhukkubni asmaa nama wajjin yeroo dheeraa tura. Dhukkuba asmaatiif dawaan kennamus jira. Dawaan sunniin immoo immuunitii sanniin hamma tokko gadi buusa. Sababiinis immuunitii sana hir'isuudhaaf kaayyoon kan barbaadame waan ta'eef. Wanti kun riskiin namoota kanneen irratti dhufu maal fa'a? Amma dawaan dhibee asmaa ni jalqaba. Beeta agonist yookaan immoo salbutamol kan jennu sana. Sanatti aansee immoo inhaled corticosteroid kan jedhamu. Steroidii yeroo baay'ee yoo sistemikii fudhanne yookaan kan liqeeffamu yookaan immoo kan marfeetii yoo fudhanne immunity gadi buusuu illee ni danda'a. Sanarra dabalatee side effect hedduudha kan qabu. Steroidiin side effect hedduudha kan inni qabu. Akkuma jettee infekshiniif illee salphaatti akka namni saaxilamu gochuu ni danda'a. Kanaaf osoo oral corticosteroidii sana hin gahiin inhaled corticosteroidiin carraan inni immunity gadi buusuuf qabu xiqqoodha. Xiqqoo waan ta'eef inhaled corticosteroidii waan akka salbutamolii ishee afuufamtu kana kan fakkaatu jira. Sana seeraan yoo fudhatanii carraan inni infekshinii dabaluuf qabu xiqqoodha. Baay'ee xiqqoodha. Baay'ee xiqqoodha. Kanaaf sana yoo fudhatan carraan isaan systemic infectioniidhaaf saaxilaman gadi bu'aa waan ta'eef osoo gara oraalitti hin deemin inheeldii sana seeraan fudhachuu qaban. Seeraan fudhachuu. Of eeggannoon isaan amma fakkeenyaaf keessattuu namoonni dhukkuba asmaa qaban furdina yoo qabaatan namoonni dhukkuba asmaa qaban dalagaa yoo hin dalagne yookaan bakka iddoo dalagaa sanatti mijeenya qaban keessattuu mana isaan jiraatan keessatti wanta isaaniif ta'an hin jiraanne maatiin deeggarsa gochuufii qabu maali? Furdina kan jette obesitiin risk faaktarii tokko akka namni dhibeen asmaa sun itti jajjabaatuuf yookaan mallee dhibeen asmaa sanallee ni fida. Kanaaf yoo danda'ame furdina qaama sana hir'isuun baay'ee gaariidha. Tokko fiizikaal effektii ni qaba yoo namni garaansaa guddaa ta'e. Lammaffaa immoo antioksidaant kan jedhaman illee akka baay'inni isaanii dhiiga keessatti hir'isan kan inni godhu namni qaamni isaa furdaa ta'e. Kanaaf kiiloo hir'isuun isa tokko. Lammaffaa fiizikaal inaktiviitiin illee dhibee asmaan akka namatti jabaattu ni godha. Sedentary life bakkuma tokko yoos namni socho'uu hin dandeenye ta'e faamiliin sirriitti bukkee ta'ee sappoortii gochuu ni barbaachisa. Keessumaa qorichallee seeraan fudhachuu akka qaban sochii qaama gochuu akka qaban waan hunda bukkee bu'anii maaliif stressii ni ta'a namni dhibee asmii qabu. Namni maal yeroo hunda dhibee kanaan dhukkubsadhaa fayyuu hin danda'u waan namni biraa hojjechuu danda'u illee hojjechuu dhiisuu ni danda'a. Kanaaf saayikooloojikaal sappoortiin hedduu barbaachisaadha. Hedduu barbaachisaadha. Dhukkuba asmaa kureebil yookaan wal'aansa dhukkuba wal'aansa qabu jenneerra. Amma fakkeenyaaf dhukkuba sombaa ta'anii isa obstruct jedhamanii keessa dhukkubni asmaa reversible yookaan isa duuba deebisuu kuwwan immoo irreversible jedhama. Namoonni asitti immoo dhukkuba kana duuba deebisuun hin danda'amu kan jedhanii jiru. Kanaaf mee akkamiin adda hiiknee araarsinee baana? Dhukkubni asmaa reversible bronchoconstrictionidha kan inni fidu. Maaliif alerjiidha. Alerjiin sun yeroo jiraate
ni dhiphatti. Yoo allergiin sun hin jiraanne immoo gara normal function isaatti ni deebi'a. Garuu rakkinni isaa in the long run yeroo dheeraaf yoo namni dhibee kanaatiin dhukkubsate residual effect waa xiqqoo qabaachuu ni danda'a. Akka nama normaalii FEV1 kan jedhamu jira, peak expiratory flow rate kan jedhamu jira, isaan xiqqoo hir'isuu ni danda'u. Yoo namni yeroo dheeraaf dhukkubsate garuu as a general dhibeen sun reversibleedha. Reversible airway reversible COPD olaale reversible miti amma chronic obstructive pulmonary disease kan jedhamu kan sigara xuuxuu airway pollution waan akkasirraa dhufu suni inni reversible miti kan asmaa garuu allergic sensitization wajjin kan wal qabate waan ta'eef reversible dhaan ayyee dhukkuba asmaa ittisuu danda'ama dhukkuba asmaa akkuma jenne ka'umsi dhukkuba asmaa gosa lama. Ka'umsi dhukkuba asmaa gosa lama inni tokkoffaan endogenous kan nuti prevent gochuu hin dandeenye saala genetic waan akkasii waan jedhaman kana nuti prevent gochuu hin dandeenye garuu inni lammaffaa environmentalidha. Airway pollution yoo dhiisne smoking cigarette dawaa namni ogeessi yaala namaa kenni kan akka acetaminophen san yoo dhiisne stress waan akkasii yoo dhiisne dhibee sana hir'isuu ni dandeenya ittisuu ni dandeenya. Keessattuu dhukkubsattoota asmaa deeggarsi caalatti barbaachisu dawaa faarmaasii dhaqanii namootuma inni ilaalannee dhaqanii fudhatan. Kanarraa hoo akkamiin ittisuun danda'ama gorsi isaaniif taasifamuu qabu maali? Yaa'u dhibeen asmaa dhibee yeroo dheeraaf nama faana turu akkuma dura jennee kanarraan kan ka'e namnillee nuffuu ni danda'a mana yaalaatti deddeebi'u mana yaalaatti. Kanaaf maal godhu namoonni yeroo baay'ee waan akka salbutamol kan jedhamu sana mana yaalaatti dhaqanii callisanii yeroo hunda bibbitu. Salbutamol sana yeroo hunda fayyadamuun illee riskiidha. Namni suni fatal asthmatic attack kan jedhamu jira. Carraan inni namni salbutamolii qofa osoo dhibeen sun hedduutti jabaatee jiru salbutamolii qofa yeroo hundaa fayyadamu carraan inni fatal asmaa sanaatiif qabamuuf qabu ol ka'aadha. Kanaaf sirrii miti sun. Yoo dhibeen sun nama qabe ogeessa yaalaa sirrii bira deemanii egaa yaalamanii booddee akka sadarkaa dhibee isaaniitti ogeessi yaalaa sun evaluate isaan godhee dawaa fudhachuudha kan isaan qaban. Malee mana yaalaa faarmaasii dhaqanii nama ollaa jiru yookaan maatii keessa nama qoricha sana qaburraa fudhatanii fayyadamuun yeroo sanaadhaaf xinnoo improvement argisiisuu ni danda'a. Garuu furmaata yeroo dheeraa mun ta'u. Hello. Hello. Habib. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Fayyaa walaa barru? Tolchaan jedhama. Ayyee. Tolchaa leessa. Itti fufaa. Ani tibbaa duumessaati. Amma torbee lamaanis hubaniinis jajjabee qolli laaffanaa labbeeffana. Na qofaasisa. Waan akka biiraa sanaan waan ta'e. Yeroo sanatti fa'aa yeroo mana yaalaa deemu bakka lubisanitti na dhiisa. Achi booda gaana toricha fite amma deebi'ee immoo taphatama. Latti nutti fa'aa deebi'ee wayiin duumessa wayii. Afantiin ta'inoo jinnaan deddeebi'aa torbee lama lamaan amma gara jaana irratti fa'i yookiin akka jammari. Dhugaatii yogguu waan qorra dhugdanii kan isinitti ka'umoo dhugaatii hunda? Dhugaatii waan alkoolii ta'e hundi musaati. Qorraas Tole, isinii deebi'a. Si galatooma. Gaaffiin isaanii waan qabbanaa yookaan immoo qilleensa humiditiin isaa baay'ee ol ka'a akkuma jenne dhibeen asmii kun nama tokko tokkoof bakki humidii eeriin humidii ta'etti illee nagaatiin jiraatu. Kan bakka biraarraa reliifii argatanii nagaatiin jiraatu. Namoonni tokko tokko immoo bakka akkasii kan hin danda'ani. Kanaaf akka isaan nuuf ibsanitti bakka humidii eeriin jiru kanatti jiraachuun qaban isaan. Yoo danda'an bakka biraatti muuvii godhanii jiraachuu qabu. Kan biraa immoo waan qorraa dhuguun illee dhibee sana namatti ni kakaasa. Dhibee sana namatti ni kakaasa. Kanaaf waan akkasiirraa of qusachuudha kan isaan qaban. Waan akkasiirraa of qusachuu qaban. Isaan adda baasanii jiru amma. Namoonni otoo akka isaanii kana waan dhibee sana isaan itti kaasu adda baafatanii salphaadha.
yaalli dhibee asmaa kanaafi akkasuma eeggachuu qaban. Tole. Hello. Hello. Akkam jirtu fayyaadha? Fayyaa keessanii? Walaa barru? Ayyoon Muktaar Yusuf jedhama Baalee Roobirraa. Tole gaafii keessatti fufuu dandeessa doktoraa wajjin. Hello doktor. Hello akkam jirtu? Nagaa keessanii? Nagaa. Waa'ee dhibee asmaa mari'achuu jirtanii? Akkasuma dhibee asmaa kana natti fakkaata na qufaasisuu qaba. Kanarraan ammas yeroo na qufaasisu kana yeroo qorraadhaa onnee somba kiyya irraa na hubsisaa duuba kiyyaa fi gara fuulduraatiinis yeroo na qufaasisan keessatti duuba kiyya irraa akka waan huuqachuu fa'aatti bakka natti ta'a akka malli na cinqa. Funyaan keessas na haffana. Waan qorraa yoo dhugus akkasitti halkan sanii na qufaasisa akka mallatti. Laagaa kiyya sana keessas na hooksisuudhaan akka dhiiga na tufsiisuu waan akkasii fa'aa qaba. Isa kanaaf wal'aansi isaa maal akka ta'e akka yaada naa kennitan barbaadee ture. Galatooma. Gaaffiin isaanii gaaffiin keessummaa isaan duraanuu bilbilee hojii wal fakkaata. Gaaffii isaanii hojii wal fakkaata. Isaanis akkuma jedhanii waan qorraa yoo dhugu qilleensa qorraa waan akkasii wajjin kan wal qabatedha. Kanaaf yoo hedduu isaan dhukkuba ta'e sa'aatii sanatti dhibee asmaan fakkaatu kan isaanii. Allergic bronchitis ta'uu danda'a. Allergic rhinitis illee yeroo tokko tokko qufaa qabaachuu ni danda'a. Kanaaf yoo hedduu isaan dhukkubsan antihistamine qorichoonni jedhaman ni jiru. Just immediate relief kan isaaniif kennan sana fayyadamuu qaban. Garuu akkuma jedhan sana waan dhibee sana isaanitti kaasurraa fagaachuudha. Yaalli inni guddaan dhibee sana waan isaanitti kaasurraa baqachuu qabu. Baqachuu dhiisuudha baqa. Sana itti kaasa taanaanii maaliif quality of living isaanii maaliif miidhu osoo beekanii maaliif sana fayyadamu. Sanaaf sana yoo dhiisan malee qoricha osoo sana fayyadamanii dhibee sanarraa isaaniif fayyisu hin jiru. Kanaaf waan alerjii isaanitti ta'u sanarraatti gonkumaa fagaachuu qabu. Hayyee egaa hordoftoota OBN har'a waa'ee dhukkuba asmaa irratti mari'achaa jirra. Guyyaa dhukkuba asmaa sababeeffachuudhaan akka addunyaatti kabajamaatiin jiru. Dhukkubsattoota asmaa maaliin deeggarra? Gorsi taasifamuuf maali? Dhukkubni asmaa wal'aansa qaba. Duuba deebisuu hin danda'ama. Wantoota dhukkuba asmaa kakaasan sanarraa fagaachuudhaaf yoo nama waan qorra itti kaasuu ta'e waan qorra irraa fageessaa godhachuu qaba. Mana jireenyaa isaa keessatti yookaan dikee yookaan fooliin adda addaa kan itti hafuura ta'u yookaan dhukkuba sana itti kaasu ta'e mana sana jijjiiruun barbaachisaadha. Dhukkubsattoonni hedduun kana fayyadamuudhaan fayyummaa isaaniitiin har'a misooma isaanii irratti bobba'aniitiin argamu. Kanaafuu dhukkuba asmaa duubatti deebisuun yookaan yaaluun ni danda'ama. Ittisuunis dadhabamu caalatti dhukkuba nama gatee yookaan nama ajjeesu akka hin goone wantoota isa san kakaasuna ittisuun akka danda'amu. Asirraa Dooktor Mootummaa Baqqalaa Ispeeshaalistii wal'aansa dhibee keessoo hospitaala waliigala kolleejjii Adaamaa irraa iddoo kanatti argamaniitiin gorsaa fi wal'aansa isaan nuuf kennaniif ni galateeffannaa maqaa keessaniin akkasumas maqaa dhaabbata OBN'tiin naa galateeffadhaa ni galatooma. Hayyee qophii har'aa asumattiin golobaa qophii biroo wajjin turtii gaarii horaa bulaa isiniin jedha. Torbaan kun torbaan fayyaa isiniif haa ta'u. Fayyaa ta'a.